ilame ilame bolo na baji fare ro sadi goname dire masrati ka bajan nuave bena undication afe ramo ti jakal urran tar re ilame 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 biya da ti buna ti mara torge nala nala simba ka nera chama janna ilame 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 biya da ti buna ti mara torge nala nala simba ka nera chama janna akam jirtu dawatto ta ken ani maqan ko ma kidasum ta njerama ojettum so maganda ken la gapisati amma kan itti argam godina jimma ana limu kossa ganda ken la gapisa aradda ote bula obbo shamsu kad jerama buratto ega akuma begamu nanon ke nyam shabuna tim be kamada akara kotti kanun qabaneru akka nanon ke nyatti kote bulan buna gafa cure edu madabara da la farraka ajra ichu ala gari tin doge mana kusa ala gari tin jara mitti dalan duru ante isakan akara kotti qabanne kote bula adda dure ganda ke nyake setar gamu burade ne buna ke shadan tajuru manni sa ala gari tin jara be kulkulni sa ega milaru de mu ante ilame ilame bolo na baji fare ro sadi goname dire masrati ka bajan nuave be na undication afe ramo ti jakal urran tar re ilame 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 biya da ti buna ti mara torge nala nala simba ka nera chama janna بوا غدو اكو قبو سيمو بربال ما تبرك تا كده غونو غتين سا بوئ بوا وان لفاتي كنيات بوا نار كنو الدنيا ردي مس بونه كنيا غتا اسافيت كيشا كيسا غوني كتي بريدا اركنا بيي كنياس مقاسا مقا بريدا اركتا غبري كناس وان بوا اركتي اركتا اسافيت سنجني كيشا اسف كنا امبرن قباني ني بربادا فرسل لي برونا غورسيتي kajan kun mamma gabada kali da wuddi da malim bin le to danda ma to kaza ti wargan na bunini da bala gati sani da bala ana kesha kabdani kesha ana tilfika na kannu de da mana demne fudu danda sani bisin biran fudda eh tole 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 kota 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 ilame ilame bolo na paji fare ro sadi goname dire masrati ka bajan nuave bena undication afe ramo ti jakal urran tar re ilame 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 biya da ti buna ti mara torge na kotta ga me ga bum ne kan e ke sha ti de bim nam e e ke sha sa kana timu e e ara ti de bi sura e to la ga ma kai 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 ni wo ja tani tu sini ti ga nas ma gala de mu de mo juma de mna sila wa ko la ma ga ba ga ga barona na barona bar si timu mare du ko te anas na ma gibri na na barona na bun ni kai na nu ta balla ma anas na ma gibri na na bar si sani matau matau ni ina ni ne ga ta ra ke sha ga ga ta fu fu su kurba kab kab kurba السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فهمتوا؟ مي فايدة بنا لغا رنغوز كني كي شادان كانو مي فايدان سامان دي ميدان سامان
midhaan isaa madaabara keessaa geessuun keemikaala madaabara kanaa keemikaala adda addaa qaba. Buna kana oomina isaa akka hin baane achuma keessaa oomina isaa kana shurufka adda addaa xaamii adda addaa akka fitira. Kidee keeshaa keessaa goone qilleensaa keessaa ni sinaa ni baha. Buna isaa xiraata isaa eegee biyya alaa gidee deemes hinkufu buna keenya gatii bareedaa argata. Isaafis buna gidee funaannu tokko tokko si funaanna diimaasi. Armasiin kunnu isifinnee siree shiboo irraa goone siree shiboo irraa goggoosina. Siree shiboo goggoosinee booda gidee gogaa booda bakka kuusamu magaazana keessine. Magaazana bakka kuusanu mukarraa siree jira achuma keessa. Manarraa xiqqoo fagaate lafarraa xiqqoo fagoo barbaachisa. Isaaf akkas godhu jirna. Fagaartumti. Dhageenyeera. Abbaa keessa maal akka ta'e beeytanii. Tole. Abbaa keessa maaliif siniin jedhame beeytaa hundi kun madaabaraadhaan bunni gaafa madaabaraatti naqame lafa taa'u. Tole. Samaa foolii gaarii siin kennu jechuudha qarshii gaariitti siin gurguramu jechuudha booddee. Tole. Faayidaan bunni seeraan goggee keeshaatti namni haala gaariitiin lafa kaa'amu qarshii gaariitti siin gurgurattu hin samuusi jechuudha foolii gaarii siin kenna jechuudha dhandhama gaarii siin kenna waan ta'eef. Keeshaadhaan bunni gaafa goge keeshaadhaan lafa kaa'ameetii lafarraa wal fagaatee manni kuusaa isaa haala qilleensa galchuun ijaarame jechuudha. Keeshaadhaan kaa'amaa lafarraa ol siqeeti kan kaa'amu jechuudha. Dukkoos tuquun qabu jechuudha. Girgiddaa akka hin saamsa waan ta'eef yoo lafatti gad dhiyaate jedhamoo jiidhina nuuma jechuudha lafaa fi keeshaa yoo walitti dhiyaate. Tole tole. Faayidaan isaa kanaaf jechuudha. Madaabaraa kanatu buna balleessaa jechuudha kanaan dura. Ana amma bunatti kana gurgureetan keeshaa 11 nan bitadha isa kaan. Madaabaraadhaan hin gurgurinaa. Namu hin bitu anis hin bitu namu keeshaa isa kaan hin bita malee. Yaan talako baroona gorsite keeshaa isa kaan hin bita. Amma gara magaalaa gaafa geessitanuu buna keessan gurgurachuudhaaf maaliin kan isin geessitan? Buna moo? Baabboo garam gabaa geessumu? Ali harreedhaanis nan geessa. Gaangeeraanis nan keessa yoo gaangee dhibe immoo motora ka. Yoo kana gaafa motoratti feetanii dheeytanuu miidhaa inni qabu hin beeytanuu. Maaltu dafee nama keessaa miidhaa qaba ammoo. Boshamsu. Mee isaanii gaafan gabaa geessu keeshaadhaanii harreedhaa fi gaangoo motoraanis waan mana argaddee nan geessee gurguradha waan jedhanii. Mee asirratti maal jettu? Abbaa Gissaa. Gidee magaalaa geessitu. Boqqoloos ni geessaa jettee. Harris ni geessaa jettee motoras ni geessaa jettee kan filatamu boqqoloo fi gaangoo fi harree geessuuti. Motora geessuun hin filatamu. Maaliif akka jettanii naaf ta'uun anadaaji adda addaa qaba. Buna kana shuruuf kana harkisee deemee gatii isaa gakkuufa. Nidhagee jirtanii Abbaa Gissaa. Abbaa waan jira. Fuulduraa gaangee fi harree geessaa malee motora hin geessina. Motora ka geessine ka gurgurne. Fool. Namichi ka bite kana. Hool. Bitee biyya alaa gidee geessu. Hool. Buna kanaa gatii isaa kufee. Biyya keenyaas gatii isaa kufee. Nama hundis gatii bareedaa na harkatu. Hundi keenyaa miidhamna. Isaafis gaangoo fi harree geessuun bu'a hundi keenyaati. Gatiin buna keenyaa dabalee nama hundis bu'a hundi harkata. Bukoo jettan balee motora kana ala teenyee deemnu. Jismiinuma keenya uffanni keenya gaazii gaazii moo maali beentila beentila jedhamu. Bukoo jettan. Innis badaa baratte muuxaana naa baratte taate dhugaatti. Beenzila namootatti hin fe'e wanni faayidaa isaa bare amma naa galeera. Siichuttu harree fi gaangoo malee hin barbaadu. Abbaa Gissaa. Amma geejjiba irratti waan shamsuun sinitti mee hubattaniitti waan ta'eef gaafa buna keessan goskitan madaabaraa dhiistanii keeshaadhaan keessu. Keeshaadhaan gaafa keessanii kaatan gaangoo fi harreedhaan gara gabaa kan baasuu qabdan jechuudha. Tole tole naa galeera. Magaazina yemmuu ijaarradha amma kanaan dura badaa gowwoomne sichi hin bareeffanna motoratti hin feenu magaazina isin ijaarrannu barsiisa nu agarsiisa. Motoraan geessuun miidhaan saamaa inni tokkoffaan foolii bunaa sanaan balleessa jechuudha. Isin daftanii achi qaqqabdanii gurgurattanii galuudha malee kana sabaa jirtanu achi ga'ee bunni biyya keenyaa gaafa iddoo biraatti gurguramuu deemu gatiin isaa kan gadi bu'u. Tokkoffaan foolii hin badeera jechuudha. Bunni haala gaariitiin hin goone yeroo feetanus qulqullinaan hin fe'amne gatii ta'eef miidhaa geessisa jechuudha. Amma nu galeera jechi kee nu galeera barumsa nu kennites bareedduudha. Baroon barsiifte amma bulattii keenyaa keeshaatti garagalfannee gabaadha inni gurguranne deemina. Amma koo eebsaa miti magaajiricha nu agarsiisa amma magaajiras hin ijaarranna. Keeshaa kana buna kana naqnee dafnee deemna kottaa.
كنت مغازنة ديمنا كنت أبغى. طولي طولي. كوتا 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 لفا كان راجيد اكن اركيسي بونا كينيا شروف قد دادا فيدا او شمسو او اما سيري كانا موكو ماكو فاري جارا مو باتيني سيني جارا مودندا ناغيسا او كانالان بونا كينيا كمبني كنو كانا تشولچو برباچيسا تاكو كانا اكومنا كينياتي اسافيس نمدندي طاولا غودا نمدندي نا اكومنا كينيا اغمو غودو غوني اغاو غودورا بونا بونا موكاتو بارزافياتو يسرقوني لفا بونا كينيا لفا كنتقوني تكبر باتجسو لفا تقوصا بونا كينيا بدا كيشا كينيا سني بدا قتيل أبا إذي كوسانو مغازانا كيسا مغازانا كينيا كيسا دوكونا كيسا نبر باتجسو بنا بر باتج كلين ساكا كيسا ديمي كيسا ساكا تبتو ماليف منا دوكونا منا كلين سا بكمباني تي منا بونا كنا أوي وانبرا تا إسافيس منا كينيا بنا بو مسكوتا تو وانا دادا بنا غوني اكتي برباكيزا تول تول كنا سريرا امارنا كيشا كيسا غلچينك دي فيني بودا اكدوفني دمي ان كيسو اكنو ما ابته تا وياشني كيسا جيدا كيسا اكفيتو اكبوتي اكي بودا وياشن بودا دي بيزني كيبسينا اباكي سمي مو تنوسني اسرت قبدن مال فكاتمي مالين نكون عندنا كناس غونين بينو إنما أدوت تبغى فنلت ما كباك فن نملة كناس غونين بينو ما سيج موتان نو تما تما أرجن نملة سيج توكا كانوسي كم كنا تجنب برا فنلة كتير قاري تقول قول نا غرفون درات جن نملة ماله كم با بارم سبعة دنو خلي ثانيو أما كباك إندي بيا كيشا تنا خلي تزلات تقول قول فتيرا كيشا ثاني أتمنى لو بيش كيشا بيتاد بنتشو قول قول كيشا بيتاد إندي بيا بالم سيكه سمبدا بدا غاري دا بدا نو فايي ديرا ني فايي دنا سيچ سمدي كامنا بالم سي غاري دا ربو مني كه سنا ديرا سو غلا توما جرا كا كوتا دين ربو سي غاري دا تشو غلا توما امين امين ماكيسا او كان ربو ها غاجي تاني فايي با ها كوتا ما غلا دكنا تفا كوان تربي رايو كوتا شي كدي بدا اما غبا غبا مال مي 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 فيد هيكي ابي قربا فيد نايدا اه ايه بريتش كبي اباكو الامي الامي اولو نا باجي فاري روسا دي غونامي دري مسراتي كبا جانو امي بينا اوند كيسن افيرا موتي جاكلو رنتر لامي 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 بيدا تيبونا تي مرة تولغي نالا نالا سيباقا نيرا شما جنة لامي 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 بيدا تيبونا تي مرة تولغي نالا نالا سيباقا نيرا شما جنة لامي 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 نغاتاي نغاتاي بس تو نو بغزي بس كده بره تو بدانو كتمه دباغا
Nurran fagatin. Amin amin. Nurran fagatin. Nurran fagatin. Tadi siapa gambar cisu kan? Nagaru. Amin amin amin. Nagatu jadu ko. Nih. Ilame, ilame. Gono na paji fare rosa di gono me. Dire masarati ka bajanu ame. Bena undication. Afera moti jakkalu rantarre. Ilame, ilame, ilame. Bia da chi buna chi marra tolge nala nala silba ka nera shama jenna. Ilame, ilame, ilame. Bia da chi buna chi marra tolge nala nala silba ka nera shama jenna. Ilame, ilame, ilame.